فداك روحي يا منتهى طموحي، أنت الأمان حقا وبلسم الجروح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديث ربا جوزة كفا، حديث لمفا. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. متفق عليه. حديث أبا هريرة رانوف أوديفمه، ربين دلقا إساق القاري إسرها جالته، أكن جاء ندفي رجل قربان تكو إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كما إرقما ربي رفي، فقال إرقما ربي تنجي قربان خن: من أحق الناس بحسن صحابتي؟ Eenyuutu irra haqanatti qabaa wajjin jireenya kiyya kaniin itti toluu je'en. Qaala: ummuka. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam haadha teetii je'en. Qaala: thumma man? Gurbaan irra deebisee ammallee eenyuu je'en. Qaala: ummuka. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam haadha teetii je'en. Qaala: thumma man? Yeroo sadaffaatiif ammallee eenyuu je'en eegasi. قال: أمك. أملي هذا تيتي جين إرقما ربي صلى الله عليه وسلم. قال: ثم من؟ يرو أفرفاتي فأمس أنيو إيغسي جين قربان. قال: ثم أبوك جين إرقما ربي صلى الله عليه وسلم، إرقسي أبا خيتي جين. حديث خنا الرمال برنا هادتين تولتي أولو قمنا جتشو. Rabbiin warra haadhaaf abbatti tola oolu Rabbiin nu haa taasisuu, warra isaan kaddamurraa Rabbiin nu haa taasisuu, warra haadhaaf abbaan qabne Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu, Rabbiin warra jannataa isaan haa godhu. Haadhaaf abbaa keenya ka jiran immoo Rabbiin fayyaa wajjiin umrii dheertuu Rabbiin haa kennuufi. Hanga hadiisa biraatii walitti deebinuu fi amaanillah. Nagayaa fi rahmanni Rabbii isinii wajjin haa jiraatu. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.